Hadu opinion. Akkasi mee waan takkaa fi lamaan dubbadhee deema. Namni kunis dhufee haa dhageeffatu waan takkaa fi lamaan dubbadhee deema. Ta duraa wanni dubbadhu siyaasaan garagaltee opinion dirqiidhaan dhiibamtee hara Oromoodhaa addeebiyaadhaa jirti ammaan tana. Waan kana akkamitti ilaalla waan jiru dubbadha dirqiidhaan tolaan osoo hin ta'in warri isaan duraan jilbiiffatanii fi qooshaa daakanii fi miila dhiqanii gabbaruu barbaadan warri Amaaraa suni afaan garagal afaan deebi waan kana qalbiidhaan dhageeffadha. Opinion yeroo hundaa'u aangoo siidhaa garaa siidhaa malee kaayyoo sabaatis irraan kaayyanne kaayyoo biyyaa kaayyoo Itoophiyaa illee irraan kaa'anne isaan dantaa isaanii qofa. Duraan warri aangorra nu tursiisan ja'anii yaadan yoo jara kanatti mataa qaban yoo Amaara kanatti mataa qaban isaan kana jalaan gartee ni oolla janii warri yaadan Amaarri sun arra afaan garagali. Nama keenya hedduutu konfiistu jira kanaafin dubbachuu barbaade. Osoo jaalataniin ta'in gaafachiis Amaarri humna tahee isa aangoo isaanii kana challenge godhuu danda'a arkan. Gaafa Amaarri isaan duubaa deemee Eertiraa wajjin biyyoolaa wajjin haasawee jara kana haasuudhaaf walii galuu qabna humna nu ta'a nu gargaara jara kana ofirraa haafnaa jee gaafa irratti wal maratu opinion amma bakka seentu dhabdeetti hara Oromoodhaa as deebi'aadhaa jiran amma akka Oromummaan gartee keessaa shurukkooytu irraa shurukkooytu akka Oromummaa fakkaatan bulchiinsa keessa Finfinnee keessa waan garii jijjiiranii Oromeessuu takkaatu mul'achaadhaa jira ammaan tana. Waan kana opinion feetee goote Abiy Ahmed fedhee godhee waan jiru dubbachuu barbaade jira keenya dhageeffadhaa qalbiidhaan. Ani dura isiniif himu dura qabsoon teenya yooni mirgummaan ummata keenyaa eeggan yoo qotee bulaan keenya nagaan gabbahee dalagatee gale yoo daldalaan keenya nagaan gabbahee daldalatee nagaa manatti gale nuti wanni barbaannu kanaa ol hin hafne yoo afaan Oromoodhaa kabajaa qabaatan aadaan Oromoodhaa kabajaa qabaate Oromoon qe'ee irratti biyya irratti kabajaa qabaattee mataa ol qabattee jiraatte kaayyummaa nuti qabsoo nuufuu hanganumaa kanaa ol waa takka illee nafni beekadha. Jarri opiniyoodhaa eegala ittiin fakkaanne qabsoo Oromoon injifannoo Oromoon fiddeen diina Oromoon cabsitee injifannoo fiddeeni fuudhanii alagaadhaa galchanii alagaadhaaf jilbiiffatanii duraanis kanaaf falmaadhaa ture. Akkamitti alagaadhaaf jilbiiffatan maqaan isin Oromoodha. Injifannoo kana fide Oromoodha. Akkamitti fiddanii afaan Amaaraa Oromoo irra fiitanii aadaa Amaaraa Oromoo irra fiitanii Oromoo Amaaraaf mataa qabachiiftanii kanamaa gootaniidha walitti bu'insi keenyaa fi opiniyoodhaa ka Abifaan maaliif osoo saba guddaa kana qabdu osoo ummanni guddaan kun isin duuba jiru osoo ummanni qawwee malee dhagaadhaan injifannoo fide osoo isin duuba jiru maa dhayxanii alagaadhaaf jilbiiffattaniidha. Maaliif nama taatanii akka namatti iftaatanii jiraachuu maa dadhabdan saba guddaaf duubaa qabdan humna qabdan qeeroo isin duuba jira qarree isin duuba jira maaliif iftaatanii jiraachuu dadhabdaniidha. Mormiin keenya hanganu amma opinion deemtee karaa sirra waan dhufaa jirtu fakkaatti ma dirqamtee Amaaraa fi opinion akka waan addaan fagaachaa deemaniiti. Aangoota Amaaraa tokko gad deebisuu aangorraa haasuudhaa fi yaasuudhaa fi maal jechuun kuni an ammallee ni amantaa ittiin amanu an opinion absoluut amanu. Opiniyoodhaatu sabaaf dhimmee sabaa laalatee waa godha jee hin amanu kanum tokko. Garuu yoo akkeessa wal dhabbii opiniyoodhaatii fi Amaaraa iddutti yoon Oromoon hafuura baafatte nutis hafuura kenninaaf. Yoo wal dhabbii yoo jahaan adda muratanii gad deebi'anii gaafii Oromoodhaa ta dhugaa san deebisanii abbaan biyyummaa Oromoodhaaf mul'atte. Yoo Oromoon qabeenya ifirratti abbaa taate yoo aadaan Oromoodhaa Finfinnee keessaa calaqqifte opinion hafuura kennaaf. Wanni barbaannu hangasuma aangoodhaa miti maqaan barbaannu aangoon barbaannu maallaqan barbaannu guubboon barbaannu wanni barbaannu
namnummaan keenya mataa ol qabatee biyya ifirratti deemuu danda'uudha qabeenya ifirratti abbaa ta'uudha aadaa ifi maalummaa ifi qe'ee ifirratti ibsachuu danda'uudha akkasitti maanta opinion akka waan giras deemaa jirtuuti amma booda kana guuni laallu guuni odeeffannoo guu dhageenyu akka waan giras deemaadhaa jirtuuti ani itti fufaadhaa jabaadhaan isin jee opinion itti fufaa jabaadhaa nafxanya mata miila mataa gubbaa dhaabbadha ol aantummaa saba guddaadhaa mul'isa walqixxummaadhaa miti namni biyyatee gubbatti ol aantummaadha qabaata biyyatee gubbatti abbaan biyyaa waan ta'eef ol aantummaadha qabaata kun ammoo walqixxummaadhaan si wajjin jiraata alagaadha akkuma gartee maanta Ameerikaa keessa gaafa jiraannu walqixxummaadha qabna dimokiraasiidhaa jira mirga keenya guutuun nu eegama garuu namni alaa dhufe biyya kanaan hin deemu namni istiin dhati biyya hin deemu jechuudha kanaafuu yooni amaaruma gadfiitanii lafa oromoodhaa saamsiftan kana dhaabdanii yoo oromoo saamtanii alagaa gabbisuu dhiiftanii abbaa biyyummaa oromoo kana danda'ullee baatan irra dalaydan rakkoon hin jirtu kana akkasi fudha wal dhabbiin oromoo opiniyoodhaa fi amaaraa oromoodhaaf faayidaadha wal dhabbiin opiniyoodhaa fi amaaraa oromoodhaaf faayidaadha kanarratti hojjedha opiniyoo teenya amaara jalaa qabachuu dandeenyaan tabiraa nuutu beekaa jechuudha mun oromoodhaa waan godhu ni beeka تدرا قرو كينيومان نجابس دوري راقبه كينيوماتو دين جل فيغادا دينا في إرجمادا كينيوماتو كينيا بساسادا كينيا دواخنادا نوركاداتور يو ونسون أبت يو حالسون أبته أو بيدور أوجي ولت نجاتون كينيا فغونجر خنا أكست فودادا خرابراتين بيجيسا ركون زيت الراكبي زيت الراكبي ركو يدود أتجرا جريني بيجا سبي سيني جرا مال إني بيجا غيرا قديمة أجرا دولار توكو كرشي ترباتم تيجرا إبام بهود آتا خوني خفاتي بيجا قرسيس خفاتي بيجا لافين بيجا قرسيس أنوان تكونين أوبيورا دامو أمتا خيني خنجريني تلفات خان أمتا خيني خنجريني دابا داجرو خانا قبيني أورومياراتي الأماس بيجي تجريداتي في بيجي أمارات جارو يتن خندو غور أماسي خن يا إبرا خيس سنجل شرافتا أماري بيجي ساري تن دامج غورن إفيف جارتني سمونين قبيني أورومودا أشرت بون قبض خنا كغارت إفيف كنا غودا سمونين قبيني أورومودا تجري بون قبض تجري بون قبض قبيني أورومودا إثيوبيا جاري أماندور سامني إثيوبيا جاري أماندور وان كان إفيف كنا غودا قبيني أورومودا أوروميرت إنفست هاغودو قوتيبلو خينيا هاغرغارو دلدلا خينيا هاغرغارو وني أوروميان أومشتون دي أورومودا أفا أولو يوك أبيني أوروموداتي لفا أمارا أما ماري وني ديتوف مالي أوبيدوان بيخنيف لفتيجة تديجم توراني ديج منين ديجم هوسبيتال ديجم ماري ديجم خنا هنداهو أوروميات أم بيلد غونات وان كان إف إجنا غودا لوليسون دوري جاتور لولا أوروموداتي ميت لولا أمارا في تيغريد آتي تور أكبر مدروح جي أبي أحمد أصوم بيخني أورومو داف تولغاري تقول لولا سلا جري أوروميا ولك اتخاص وداف كان أكا أوليكي أمارا في تيغري دو تقول for thousands of years ولت فياتا وداف انتان أمارا في تيغري ترى أبي وان غاري قولي ترى وان غاري قولي إبدا أوروميا را الفقيسة أمارا تيغري دو خاي أكا ولت فينتي akka walitti fayyatti walitti madaawan suni oromoodhaaf tuni du'aay oromoon godhaa turteetu qeebalameen jamalee
Oppidoota saganteeffatee waan kana godhee hin jiru. Osoo hin beekini Oromoodhaaf tola oolanii jechuudha. Lammada akkuma nama dura jee jibbaa Amaarri Oromoodhaaf qabu tan sabni biraa hin hubatin Amaarri eega Abiy aangoo qabatee ol bahee miidiyaa hundarraa haqqiseeti Oromoo qofaa miti jibbaa saba biraa hundaaf qabu ifatti lafa kaa'ee sunis Oromoodhaaf du'aa Oromootu qeebalame Oromoodhaaf gaarii duraan Oromoo qofaatu addatti akka ummata biyya diigu ummata biyya bulchuu hin dandeenye ummata dadhabaadha ummata akkasii jedhamee ilaalamaadhaa ture. Amma garuu saboonni biraa hundinuu rakkoon Itoophiyaadhaa nafxanyaa ta'uu ifatti hubatan jechuudha. Saboonni Itoophiyaa jiraatu hundinuu rakkoon Itoophiyaadhaa Oromoodhaa miti, Affaarii miti, Somaaleedhaa miti, Sidaamaa miti. Rakkoon Itoophiyaadhaa Amaara ta'uu dhowwate jechuudha. Kuni amas sadeen keessa kunne kana miiratti ol banii fi haqqisaadhaa turan. Sankaraa banii fi akkas godhuun waan gaarii. Waan gaarii dharra Oromoo qofaa miti hundaatu akka diinatti ilaalaa jechuudha. So waan gaarii osoo hin beekin waan hojjetaniitu jira. Amma garuu akkaataa ammaan tan ittiin deeman kana yooni itti fufan jarri piippiidha. Gareen Abiy nuti gaafa isin Oromoodhaaf gaarii hojjechuu eegaltan gaafa isin Oromootti addeebitan ol isin qabna. Gaafa isin gaddeebitanii maasii nafxanyaadhaa jilbeeffattanii barataa Oromoodhaa ajjeeftanii reefi Oromoodhaa naannoo Amaaraatii kara Oromiyaadhaa gaffe'ame. Gaafa isin taaziyaa nama Amaaraa kadee huccuu gurraattii uffattanii waynee jettan. Gaafa haati Oromoodhaa ilma dhabde gaafa isin caljettan. Gaafa Oromoo hidhaa keessaa gabbaaftanii qaltanii darbitan. Gaafa sun hin dhiifne. Kana if eeggannaa godhaa. Tasadaffaadhaa yoo dhugatti Oromoodhaaf mirga Oromoodhaatti deebifna gaafii Oromoodhaa deefetan Oppidio Oromoo arraan tana kumaantamaan manidhaa keessa jirtu hidhaadhaa gayyaasaa. Ijoollee qeeroo fi qarreedhaa warra sababbii ajjeechaa Hacaalutti hidhamee ammallee hidhaa jiru jira qeeroon Oromoodhaa. Sababbii takkaan malee warreen kan hidhaa gayyaasaa. Oromoon waan hidhamtuuf takka illee hin qabdu yoo gartee hattuu waatti. Ta nama ajjeefte, ta yakka dalayde, kiraayimii dalayde hidhamte malee Oromoon sababbii mana hidhaa teessuuf keessattuu qeeroo fi qarreen teenya sababbii takka illee waan hidhamaniif hin qaban. Isinillee warri Oppidoo deeggartan, warri lakkii Oppidoo waan gaarii godhu jirtan jettanii warri amantan gaafii kanaa haasaa. Hayyee yoo waan gaarii godhaa jirtan jenne maaliif qeeroon badii takka malee hatteen hidhamne nama jeeftee hidhamne yakka malee Oromoon mana hidhaadhaa maaliif teesse? Hayyoota keenyarraa eegal, hogganoota siyaasarraa eegal, qeeroo fi qarreen teenya maaliif hidhaman? Hidhaa gadhiisaa. Oromoon uumarraa kiraayimii hin dalaytu, wanjala hin dalaytu. Warra hidhaa jirus gadhiisaa. Oromummaa gartee xiqqoo mul'iftanii gartee lakkiin bar Oromoodhaaf hojjannaa nuti Amaaraa wal dhabnee jirraa karaan nafxanyaadhaa keenyaa miti jarri kun diina keenyaa kana haasa'uudhaa miti. Hojiidhaan mul'isaa deema. Hojiin maali? Warra hidhaa jiru warra siyaasaadhaa guututti hidhaadhaa gadhiisuu. Qeeroo fi qarree Oromiyaa keessa bakka hunda hidhaa jirtu hidhaadhaa gadhiisuu. Oromoo zarafuurraa dhaabbachuu. Oromoodhaaf tumsuu. Gaafii Oromoodhaa afaan Oromoodhaa afaan hujii Itoophiyaa ta'uu qabaasan hujiidhaan agarsiisuudha. Hujiidhaan agarsiisuudha. Wanni garii nama gammachiiftu wanni imma karaa eerpoortii keessaa xayyaara gubbaa eerpoortii keessaa Finfinnee gubbaa ta'e Oromummaadhaan mul'ata. Warra biyya dhaqee irraa guudha geenye Oromummaan ni mul'atti. Eerpoortii keessa ijoollee afaan Oromoo haasoftu sekuriitii jira. Warri dalagaa xiqqoo irraa hangolitti hojjetu Oromoon ni jirti. Finfinnee keessaa ni mul'atanii. Which is good. Hedduu bareedaadha. Sun waan gaariidha. Waan kana qofaa miti karaas godha. Garuu Oromoo hidharraa gayyaasaa. Oromoo hidharraa gayyaasaa. Bar yoo waan kana deebifte wal jala
yoon kaan wal jalaa deemaa jirtu yoo Oromoo rakkoon qabaanne there is no point bar wannummaan jirtu namni boolakki jirru waan gaarii godhaadhaa jira boolakki jirru duraan akkana godhan seenee kanaas deebisan kanaas godhan haduuman feesa sigale akkuma kalee nu ceesisaadha achi nu gaayetti yoo arraas waasan kan gootan taate nutu afaan dubbanu hin qabnu warri isinii mormuu ni callis maaliif gaafiin Oromoodhaa gaafii dhuunfaadhaan aangoo horkachuudhaa osoo hin ta'in gaafii sabaati kanarratti hojjedhaan jaa haganumaan jaa soomanni seenee waa xiqqootu hafee warra nagaan soomana eegee nagaan soomanu rabbi nu haa godhu warra bara dabre wajjin soomanne khabara nu bira jirre meeqaa jira rabbichi nu haa afu khayrii nu haa dargachiisu siin jaa fayyaa ta'a ulfaadha yeroo gaarii qabaadha